fagoo fiidiyoodha kanneen hegeree miidiyaa hordoftan nageenya keenya bakkuma isin jirtanitti isin haadha qabu isinin jechaa oduu yeroo kanaaf qabnu hangafa dursuun isinitti himna. Eertiraan gama hariiroo nageenyaa biyyoota ollaatiin Itoophiyaa caaluu dhaabbanni Global Peace Index ibseeti jira. Naannoo Amaaraa keessatti rakkoo nageenyaa mudatu wal qabatee manneen barnootaa 2000 ol irra miidhaan gahu biiroon barnootaa naannichaa ibse. Dargaggeessa Oromoo dhiyeenya seenaa gootota Oromoo qorachuu jalqaba irratti duulli doorsisaa fi sodaachisaa irratti banamuutu dhaga'ame. Pirojektoota mootummaan hojjetaman keessaa maallaqni biiliyoona 17 ol qisaasaa jiraachuu gabaasni ooditii ifoomse. Israa'el magaalaa guddoo Yemen seenuun bu'uuraalee waraanaa garee Huutiin barbadeessite. Kunneen hangafoota oduutii amma bal'ina oduutti aansina. Dhaabbanni Global Peace Index haala nageenya biyyoota idil addunyaa ilaalchisuun gabaasa dhiyeenya baaseen Eertiraan haala qabiinsa nageenyaa fi hariiroo biyyoota ollaatiin Itoophiyaa caaluu ibse. Gabaasa haala nageenyaa idil addunyaa kan bara 2025 been haala nageenya biyyoota addunyaa eega gamaggameen booda biyyoota haala nageenyaa gadaanaa jaaman 163 sadarkaan ba'e keessa Itoophiyaan sadarkaa 138 yoo qabattu Eertiraan ammoo sadarkaa 132 qabachuun haala nageenyaatii fi dippiloomaasii biyyoota ollaatiin Itoophiyaa kan caalte ta'uu gabaasni ba'e mul'iseeti jira. Madaalliiwwan sadarkaa kun itti ba'e 23 fayyadamuun biyyoota idil addunyaa haala nageenyaa kan sadarkeessee Global Peace Index Itoophiyaan madaaliiwwan kanneen akka walitti bu'iinsa biyya keessaatii fi gochaawwan shororkeessummaa siyaasa mootummaan raawwataman qabxii 5 keessaa 5 qabachuun haala ulfaataa keessa jiraachuu gabaasni ba'e mul'ise. Gama madaallii walitti dhufeenya biyyoota ollaatii waliin qabduun Itoophiyaan qabxii 5 keessaa 4 qabaachuudhaan walitti dhufeenya biyyoota ollaa waliin qabduun sadarkaa gadaanarra jiraachuu gabaasni mul'ise. Kana malees siyaasa tasgabbii dhabeen qabxii 5 keessaa qabxii 4 qabxii 2 shallakkoisuudhaan siyaasa jeeqamaa keessa jiraachuu adda duree ta'us dhaabbanni kun ibseeti jira. Bara 2025-26 walitti bu'iinsa sadarkaa idil addunyaatti ni uumama jedhamee shakkamuun Eertiraa fi Itoophiyaan tokko ta'uunis tilmaama keessa galfameeti jira. Yaaddoon biyyoonni lamaan walitti bu'uuf sababa ta'an jedhamee kaa'amee hoggaa tarreessu dhimma buufata galaana Asab walitti bu'iinsa keessoo Tigraay fi mootummaa Itoophiyaa hariiroo dippiloomaasii biyyoota ollaatii fi walitti bu'iinsa daangaa lafaa akka ta'e akeekeeti jira. Dhaabbanni Global Peace Index gabaasa isaa keessatti biyyoota Afrikaa keessaa gama nageenyaatiin sadarkaa fooyya'aa jiran jedhee kan kaa'e Jabuutiin sadarkaa 163 keessaa sadarkaa 122 fooyya'aa yoo qabaattu biyyoonni akka Keeniyaa sadarkaa 127 Soomaaliyaan 151 Suudaan 161 irratti argamuun gabaasichi ibseeti jira. Suudaan kibbaa gabaasa dhaabbatichaa irratti odoo hin bahin hafteeti jirti. Haalli nageenya biyyoota addunyaa yeroo kamuu caalaa gabbu'ee jiraachuu dhaabbanni kun gabaaseeti jira. Walitti bu'iinsa deemaa jiru keessatti biyyoonni 59 yeroo ammaan tanaa walitti bu'iinsa keessa kan jiran yoo ta'u akkuma dhaabbanni kun gabaasetti ammoo biyyoonni Afrikaa keessattuu dhimma ulaa galaanaatii fi hidha bishaan Abbaayyaatti hokkee wal qaban Masrii, Soomaaliyaa, Itoophiyaa fi Eertiraan hariiroo isaanii garmalee boroo bira dabree sadarkaa walitti bu'iinsaa irratti argaman. Ibsa biiroon barnootaa naannoo Amaaraa baaseen dhabamuu nageenya naannichaa keessa jiru wal qabatee barattoonni miiliyoona ol barnoota ala akka ta'an kan ifoomse yoo ta'u manni barnootaa 2000 ol irra miidhaan gahee jiraachuu biirichatti hoogganaan hariiroo hawaasaa kan ta'an obbo Geetuu Bizaayyoo dubbatanii jiru. Hoogganaan kun itti dabaluun akka jedhanitti seera addunyaa irrattis yoo ta'e daa'imman mirga barachuu qabanii manneen barnootaa naannichaa keessa jiran garuu gola waraanaa ta'uun akka kaampitii tajaajilaa jiru waan ta'eef haalli kun bara 2018 kan itti fufu yoo ta'e miidhaa guddaa biyyarraa qaqqabsiisaa jedhani. Biiroon barnootaa naannoo Amaaraa ibsa baasee manneen barnootaa naannichaa keessa jiran keessa manneen barnootaa 2000 ol miidhaan irraa gahee jiraachuu himuun manneen barnootaa kaniin deebisanii haaromsuuf mootummaa fi hawaasni qindoominaan hojjechuu akka qabu waamicha kan dabarsan yoo ta'u dhaabbileen miti mootummaas akka deeggaraniif dirmannaa gaafatanii jiru. Haalli kun rakkoowwan nageenyaa bara 2016 irraa kaasee hanga ammaatti jiru manneen barnootaa irratti xiyyeeffachuun miidhaan geeffamaa jiraachuu kan himame yoo ta'u haalli kun gara fuulduraatti yoo hin furamne ta'e qaamonni baratanii naannicha keessatti akka xiqqaasan taasisa jechuun Tikvaa Itoophiyaa irraa odeeffanne. Dhiyeenya dargaggeessa Oromoo Oromiyaa baatti dhalatee kan maqaan sooshaal miidiyaa isaa Muhee Mo'aaksii jedhamuun beekamu qorannoo seenaa qabrii gootoowwan Oromiyaa baachi buuteen hin beekamne qorachuun ifa baasaa ture irratti Somaalonni biyya keessaa fi biyya alaatiin qindaa'uun duula doorsisaa fi sodaachisuu irratti banan. Dargaggeessi Mo'aaz jedhamu kun yeroo as dhiyoo qorannoo jalqabeen karaa miidiyaa isaatiin seenaa fi qabrii gootota Oromoo barbaaduu jalqabeen
Qabrii abbaa furan qalloo bareentoo seenaa hundeessaa fi bu'uureessaa qabsoo bilisummaa Oromoo kate seenaa sooressa jaarraa abbaa gadaa bifa dokumantarii argaa dhageetiitiin iddoo awwaalchaa yookaan qabrii abbaa qubee fi hayyuu Sheek Bakrii Saaphaloo barbaacha jalqabeen iddoo qabriin Sheek Bakrii Saaphaloo magaalaa Hargeessaatti argateen wal qabate dargaggeessi kun Hargeessaan tan Oromooti jechuudhaan Oromoonni akka duula banan kakaase jechuudhaan Somaalonni biyya keessa magaalaa Dirree Dhawaa Hargeysaa fi Jijjigaa akkasumas biyyoota alaa garaagaraa irraa dargaggeessa kanarratti dorsa bananii jiraachuutu dhaga'ame. Ani seenaa abbootii xiyyaa iyyaafachuu malee dhimma biraatiif Hargeysaa hin buune kaja'u mu'as seenaa abbootii xiyyaa iyyaafachuun yoo badiite kan itti fufu ta'uu hubachiise mu'ee mo'aksi uummanni Oromoo akka quba qabaatus dhaameeti jira. Yeroo ammaan tana Oromiyaa gama kibbaa fi baatiin fudhachuuf sochii qindaawaa taasisaa akka jiran Somaalonni biyya keessa bilbilaan itti bilbilanii kan doorsaa jiran ta'uu hime. Kana malees ganamarraa barii bilbila biyya keessaa fi biyya alaatiin akkasumas karaa miidiyaatiin doorsifamaa jiraachuu dargaggeessi kun guyyaarraa himeeti jira. Ooditiin olaanaa federaalaa ibsaa dhiheenyaan kana baaseen dhaabbileen piroojeektii mootummaan geggeeffamaa jiran hedduu keessatti qisaasa'insi maallaqaa olaanaa fi qisaasa'insi dhiyeessii meeshaalee jiraachuu eeramee jira. Akka riippoortar ibsaa baasee mul'isutti ijaarsi daandiiwwanii fi yuunivarsiitii haaromsuu qofa irratti maallaqni biiliyoona 17 ol qisaasa'uun faayidaa yaadameef ala akka ta'ee jiru himame. Dabalataanis akka gabaasaa kana ibsametti ijaarsi daandiiwwanii 180 baajata qabameef hin gamatti baajata dabalataa birrii biiliyoona 13.6 akka barbaachise. Maallaqni ijaarsaaf qabame hedduun qaamota dhuunfaatiin akka fayyadamamaa jiranii fi malaammaltummaadhaaf akka saaxilamaa jiru himamee jira. Haaluma wal fakkaatu ministeerri pilaanii fi misoomaa ibsaa baaseen sababa qisaasa'insa maallaqaa biyyattii keessatti mul'ataa jiruun ijaarsi piroojeektiilee 75 ol baajata ramadameef hin gamatti hojii osoo hin xumursiisin baajata dabalataa biraa waan barbaadaniif kun guddina misoomaa biyyattii irratti dhiibbaa guddaa geessisaa jedhame. Israa'el magaalaa guddoo Yemen seenuun bu'uuraalee waraanaa garee Huutiin barbadeessite. Humna ittisaa Israa'el magaalaa guddoo Yemen seenuun bu'uuraalee waraanaa garee shororkeessaa Huutii kan Iraaniin deeggaramu barbadeessuu ishee kan ibsite yoo ta'u, haleellaa kanaan lubbuun namootaa kan darbee jiru akka ibsametti yoo ta'u, kanaan gamattis namoota 5 madaa'uu isaanii miidiyaaleen garee Huutiin gabaasuu irratti argamu. Israa'el haleellaa kana magaalaa guddoo Yemen seenuun kan raawwatte yoo ta'u, erga kanaan Israa'el haleellaa kana magaalaa guddoo Yemen seenuun kan raawwatte erga garee Huutiin misaa'ila gara Israa'elitti dhukaasee booda ta'uusaa kan himame yoo ta'u, Israa'el haleellaa raawwatte kanaan bu'uuraalee waraanaa barbadeessee jira yoo jettus gareen Huutiin dhimma kanarratti hanga ammaatitti ibsi baasee hin jiru.